Namnimti asliidhaa fi leenca kenne suni Walde Giyoorgis jechuudha. Walde Giyoorgis eenyudha jedheen aniin keessan immoo ittiin taa'e kaasinii barbaacha jechuudha. Dhugaa Waaqa nama seenaa ajaa'ibaa qabu. Nama seenaa ajaa'ibaa qabu. Nama akkasii isiniif haa kennu. Inni nama akkasii hintaloo sanaa kennellee jechuudha. Isiniif illee nama akkasii sinaa quunnamsiisuun jedha. Ameen jedha. Ameen jedha. Egaa Walde Giyoorgis jechuun eenyu jechuu akka ta'e nama akkamii akka ta'e tokko tokkoon sinii fideera. Barbaadamuun ooleeka. As TikTok seenani. Walde Giyoorgis One Love Ethiopia. Oromo Plus Amara Ethiopia. Isaga ilililili One Love Ethiopia. Ethiopia. Aki maini asli fi mucaan kun maini an asliin beeka Walde Giyoorgis hin beeku si jammar amma argileen casanii kenne irratti jechuudha. Inna sulumayyuu gaafa biyyaa ko tokko dhanu akkasi bar sunumaafu barumsa ta'uu qabu. Oddoo biraa naa ta'u gaafa biyyaa hundi keenyayyuu tokkodha. Gaafa biyya no more jettu gaa Itoophiyaadhaaf lola. Karaa Itoophiyaa nutti dhufna ayyuu dikeenyayyuu tokko taane diina Itoophiyaa xabgochuudha. Irra deemna diina Itoophiyaa. Keessatti immoo gaajira miti ree maali? Mana keenya keessatti nunoo kunoo haadha manaaf abbaa manaa nu wallola miti. Mana ofiitti immoo obbolaa nu wallola miti akkas. Gaafa diinaa garuu irra jedhu masha godhe gaa tokko ta'e Itoophiyaa ol qabachiistani. Abet እና Walde Giyoorgis eenyudhaadhin as barbaade YouTubein kun umurii isaa haa dheeratu seenaa nama qoca godhee kaa'a. Achi Walde Giyoorgis waggaa 3 dura interview isaa dhaggeeffadhee amma immoo haara'ee seenaa isaa dhaggeeffadheetiin jira jechuudha. Walde Giyoorgis baadiyyaadha gaafa dhufu birrii 7 qaba ture. Abbaan isaa maal jedheeni baadiyyaa keessatti akka hin hafneefi hojii qonnaa keessatti akka nafneefi sirriitti hojjettee dooktarii maal ta'uu qabdaa jedhuun turan. Yeroonni biyya keessatti ijoollee faana qodaas jan oqeedhaan haasaan jechuudha. Innis maal godharee yaada kana sammuutti qabatu oliiqee egaa Waaqayyoos nama gargaara tattaafataa nama gargaara. Mucaan kuni namni kuni ka'ee gara magaalaa Finfinnee yeroo dhufu birrii 7 qaba. Sanuu tiraanispoortiidhaaf isa hin dandeessisu miillaan dhufe. Abjuudhatu miillaan guyyaa 4 deemee dhufe. Achi booda magaalaa Finfinnee gaafa seenu humaan qabu waan ta'eef warra karaarra jiraatan yookaas karaarratti bakka akkanatti jiraatan ta'ee jiru hojii kamillee tuffannee paarkiingii hojjeteera. Makiinaa jechuun beektuun dhuma konkolaataa paarkii godhee dhaaban konkolaataa qulqulleessee keessummeessuu hoteelaa hojjetaa. Bakka akkasuma ta'u jedhu bakka achi kee xinoo maallaqa xinoo argata. Achi maal godhe biradistoota kan iddirii jedha. Kan iddirii kana kireeffateetu nyaata wayii hojjechuu jalqabe. Nyaata agilgilii jedhamu hojjete saayikilii bitateera. Saayikilii isaatiin namaa geggeessa. Achi osoo jedhu bukkee kanatti immoo maal hojjeta seetanii dallaalennati hojii dallaalaa beektumti. Mana kana lafa kana dallaluu jechuudha gurgursiisu kana yaalii kana godhee kana keessatti sirmaatee jechuudha. Osoo akka kanaan jiru guyyaa wayii dallalaa inni dallaale waan guddaa wayii dallaaleetu birrii guddaa argate. Gurgursiisee jechuudha bittaa gurgurtaa raawwachiiseetu birrii guddaa argate. Achumarraan egaa as birrii argachuunsa achumarraan xinnoo mul'achuunsa jechuun birrii argate kan jedhamu achi ka'ee egaa argachuumatti ka'ee achuma argachuutti ka'ee achi dhaabbata tokko keessatti itti aanaa siraaskaa jechuun itti aanaa hojii geggeessaa ta'ee bakka sana hojjechuu jalqabe. Isa booda bakka achi ofiidhuma isaayyuu dhaabbata mataasaa kan ta'e uummate. Maqaan isaa Narkaa Badii Soorii. Ijoollee faana waan dhaggeeffadhuuf waan akkasii barreeffatte yoo qabatte namatti himuu dandeessa maqaa garaa jechuudha. Anyways maqaa isaa maal isin godha namummaa isaa bara namummaa isaa fi intaloo inni jaallate Waaqayyo garuu gaafa taf godhee si baasu obsaa isin obsaa.
Sinittan sinobsa. Achi dhaabbata mataa masaayyuu godhatee beeksisa garaa hojjeta maal hojjeta osoma akkana jedhu guyyaa amma gaa qabeenya horateera amma mucayyoo amma inni gaa'ila hin sodaata. Dubartoonni qabeenyaaf jettee natti dhiyaatteetu namiitee deemtii kan jedhu dubartoota baay'ee sodaata. Eenyuun hin fuudha jedhee baay'ee gaaffiitti ta'a hin sodaatas. Yeroo baay'ee dhuguma namoonni qabeenya fa'aa qaqqaban kun sodaachuus maaliif tokko qabeenyu marraa nyaachuuf itti seenuu dandeessi tokko dhugaadhaan isa faana buutee gadi buutee ol baatee faana jiraachuu dandeessi. Namni kun sodaate ulaagaa isaa maal godhate seetanii anamma dubartii kan hin amanu dubartiiyyuu hin fuudhu jedhee ture. Dubartii kanan amanu dubartii hojjettu mana namaa keessaa yoo taate ishee amanee nan fuudha kan jedhu ulaagaa mataa isaati. Ilaala baate hojjettu mana keessaa silaa dhiirri hin tuffatamu hin filata. Garuu huuqat beekumsa laal. Isheen maaliifi rakkoo gidiraallee argiteetti waan ta'eefi nama kana faana akka ajaa'ibaa jiraatti. Naafi baqadhee iddoo kana dhaabadhee odeessa dhokadhee jechuudha. Gola kee dhaabadhee inni garuu dhufee sitti na arge. Kaameraan akkanatti qabannan hin beeka. Suma haasa'u dhufee boo. Innaa namni kuni dubartii ulaagaas akkana godhateera. Innaa namoonni yeroo baay'ee ilaalchi isaanii hojjettu mana namaati taanaan hin baqatu. Bakka akka gadaantummaatti ilaalu. Maal fakkaate hin beeku hin kabajanillee. Egaa Waaqayyoon gaafa si kabaju achuma kiyaasi fuudhee si kabaja. Ishuma kabaja jechuudha. Namni si kabaje si jammar maal si godha? Sumuni mataa kee irratti hin dabalu. Gaafa Waaqayyo si kabaju namni si kabaja. Akkasidha. Kabaja Waaqayyo gaaf si kenne namni gombos qanaa itti si kabaji. Siniinis Waaqni si naa kabaju. Dhugaa carraa bareedaa jaarsa bareedaa akkasii toon dadhabiin keessa fuudhee si naa kaa'u. Ameen jedha. Booda dubbiin kun mi'oofti waan ta'eef laayikii wala kaanaan qal'alinatti mi'oofne yookaan isin mitite. Annaa namni kun ulaagaa isa kana godhatee jira. Booda akka carraa feesbuukii ilaala. Feesbuukiidhaan wal baramutti. Feesbuukii ilaalaa intalli keessanii intala biyya isaatii uffata aadaa biyya isaanii dheeraa uffattee feesbuukii irratti ishee arga. Friend request ergeefi insimattee achi chat godhuu jalqaban. Bilbilaan haasa'uu jalqaban. Bakka baay'eeyyuu intini jedhaa yeroon kee akka hin gubanne. Isheen maalidhaan konfidensii guutuudhaan hojjettu mana namaati yeroo ittu hinne. Mucaan akkas xinnoon kun aan hojjettu mana namaati konfidensii hin sobdulleeti feesbuukiidhaan ishee baraayira barmaanan sobdufaa jedhee ishee dhugaa isa innaa dhugaa jirtutti himtummoo durrumayyuu hin amane bakka achi boodatti yaaduu jalqabe. Ishee kana laata ishee ani fuudhu ishee ani hojjettu mana namaa yoo ta'e nan fuudha kan hin jedhe ishee kana laata jedheetu of gaafachuu jalqabe. Achi booda torbee lama booda shaayii buna dhuganii kaaffee deemanii haasa'uu jalqabanii akkamitti gara magaalaa dhuftee jennaan warri koo heerumaa seera qabeessa nu jalaa butamte itoo gaa'ela ishiitti sin kabajamini maal barumsa ishiitti sin kabajamini nu jalaa fudhatamti jedhaniitu sodaatanii anis kanumaanii gara magaalaa Finfinnee dhufee barumsa kutaa 8 malee baranne jennaan ishii baqa kottu mana namaa keessa hojjechuu keerra dhaabbata ani keessa hojjedhu keessa si qacaraa jedheen. Ishii jedhee achii baasee dhaabbata sana keessatti qacarsiise iddoo itti gaafatama siraas iddoo sana amma bahee qabate kansa hojii kansaadha kaampaanii mataasaa qaba sin qacarsiisaa jedheen. Hankootiin jenneen laal tokko of dhaabe ana baama si jammarani ni of dhaaban nama akkasii hin barbaadu durba akkasii hin barbaadu. Hankootiin jedhin beektu isheen sin qacarsiisa iddoon hojjedhu jedhee achii mana sanaa ishee baasee qacarsiise dhuguma. Achitti qacarsiise obboleettiin isaas jirti. Obboleettii koo faana teessu mana tokko keessa ani immoo dobiraan kireeffadha jedheen. Dura obboleettii isaa faana turan. Obboleettii isaa faana taa'aniiti manni kiraayii obboleettii faana si gashadhee mana kiraayii barbaadanii gaafa dhaban bakka 3 ta'anii taa'utti kan. Obboleettiin isaa kunis yeroo laaltu bakka mucattii miskiinadha. Osoo fuudhee jettee hawwite. Achumaan fuudhee jettee hawwite. Achi gara jaalalaatti isaan osinii jaalalatti galanii wal fuudhanii mucaa tokko godhatanii mucaan isaanii Yemaariyaam
walde goorgis jedhamti. Amma mucattiin haati manaasa duraan hojjettu mana namaan jenne amma abbaati fataatti iPhone akkas gochaa deemti. Gaafa waaqayyo si kabaju qoco godhe achi keessa si kaa'e taarikii kee jijjiira. Inni kun tujaara jedhama. Dhugaa dubbachuudhaaf sooressa eerroo yookaan waxxaatii yookaas umurii kana sooressadha. Sooressa abbaa qabeenyaati bakka. Namallee baay'ee gargaara. Namoota rakkatan, dhukkubsatan, qalaaliin gargaara. Na waan nama akkasii keessa fudhee tokko godhee keessuma sinaa buusu bakka. Dhuguma sinii jedha. Maal dhamaatanii waan baheessuma wayii keessa fuudhe nyaadhu keessa si'aaka. Amma mucaa kana waggaa 3 mana namaa keessa hojjette. Akkamitti dandeessee waggaa 3 mana namaa keessa hojjettee hin sobdaan dhugumadha. Waggaa 3 mana tokko ilaale madaamii Itoophiyaa bira hojjechuun difficult. Very difficult. Madaamii Itoophiyaa bira mana tokko keessa waggaa 3 hojjette. Garuu waaqayyo gaafa dhufu jireenya kee tasuma wal qixxeessaa irra deeme wal qixxeessiseetu isatti nama harkaa kadhattee jiraattu nama akka geetu kennitu si godha. Yeroo baay'ee hojii waaqayyo akkasii hin kadhatta yoo ta'e booda maal si godha kadhataa gargaarisiin jedha. Warra dhaban gargaarisiin dabaree dhaka andee qalada namni gamoo akka rakkatetti hinafu akka kadhatetti hinafu akka mana namaatti galetti hinafu barri jira.